Radio Sagale Walabumma Oromiyat. Radio Sagale Walabumma Oromiyat. Akeekab sokan sab Oromo bilisab biyya Oromo walab. Sinna demokrasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeekab sokan abgallisuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Kun sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa dilbata bitooteessa bultii 28 bara 2021 oolmaan nagaa hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaalatamo ashama kan isaayyoo ifatee fi ijoolee muummeffannaa kurfii keenyaa kan isanitti moo anatiikii dhugaasaatii anis aanaa dhufu jedhee dhiyaadha. Kaaba Oromiyaatti lola weerara daangaa babal'ifannaaf duguuggaa sanyii qindaawaa milishootaaf humnoota liyyuu'aalii mootummaa naannoo Amaaraan torbee jimaata dhiingaddaa Oromoota Walloo irratti baname keessatti gootonni Oromoo Walloodha haarsaa lubbuu fi qabeenyaa guddoo baasanullee humna guddaa mootummaan deeggarame itti bobba'e sana irraa ajajoonni duula sanii osoo hin amne Oromoota Walloon obbaafamuun duulli sun of booddeetti deebi'uu fi dirqamuu irratti odeessa Oromticha Walloo tokko irraa arganne akka waliigalaatti ammoo haarsaa Oromoonni Walloo baasanii fi injifannoo gootonni Oromoota Walloodhaa galmeessan akkasumas fuulduraaf Oromoon guutuu Oromiyaa keessa jiru qophii attamii gochuu qabaa fi galmi qabsoo bilisummaa Oromoos eessaa irratti yaadaa fi dhaamsa Oromticha kaaba Oromiyaa godinaa Walloo irraa bilbilaan arganne dabalatee lolli torbanoota lamaan darban keessa Oromoota Walloo irratti humnoota nafxanyaan geggeeffamaa ture guyyaa kaleessaa irraa qabuun ammoo kallattii lixa Oromiyaatiin Konyaa Matakkal keessa Oromoota jiraatan irratti humnoota liyyuu aayilii Amaaraan bifa adda ta'een banamuun godinaa Matakkal Hanaa Dibaaxi ganda sirban keessaa mannii fi qabeenyi Oromoo sanbata kaleessaa humnoota nafxanyaan gubachuu irratti gara godinaa Matakkalitti bilbilee odeessi arganne ijoolee muummeffannaa kurfii keenya guyyaa har'aa keessatti kan hammatamudha. Ammas aanaa dhufu saniin jechaatuman dursa odeessaa fi dhaamsa gara kaaba Oromiyaa godinaa Wallootti bilbiluun Oromticha Walloo irraa arganni saniif dhiyeessuun sagantaa keenya saaqannaa itti dhiyaadha. Lola Oromoota Walloo irratti humnoota naannoo Amaaraa fi tumsa mootummaa Kolonel Abiyyiin itti duulamee tibba kana geggeeffamaa ture deddeebiseen gaafataa ture ammoo Oromoonni Walloodhaa kan guddoo irraa miidhame qabeenya malee humnoota itti bobba'an keessumaa liyyuu'aalii naannoo Amaaraa sana akkuma dhiiraatti ofirraa rukutanii deebisan jedhama. Lollammoo ammallee kumatti uffatti jira odeeffannoon jedhus jira. Mee jalqaba warraa kaasee adeemsa lola kanaa uummata Oromoof ibsi. Adeemsi lola kanaa mootummaa naannoo Amaaraatuun humna addaa liyyuu'aalii leenjisee achirra nutti gadi erge. Kanammoo uummanni dura dhaabbatee sa'aatii 24 kilaashuma kanaan uummata meeshaa amma funyaanii hidhatee ofirra deebisee jira. Isaan karaa hedduudhaan karaa kamiseetiinillee. Karaa xaayyeetiinillee karaa immoo maddiijiilleetiinis karaa hundaa nutti bobbaasanii. Egaa jalqaba lolli kun akkan odeeffadhetti ona jiillee keessatti kan inni eegalee achirraa keegaa guutuudhuma godina Walloodhaa ol ga'e miidiyaa naannoo Amaaraaf aktiivistoota isaaniin kan argamu akka waan Oromoota Walloo irratti injifannoo galmeessaniitti dubbatatu ammoo gama Oromoota Walloo irraa kan dhageenyu. Oromoonni Walloo tolchanii rukutanii deebisuu isaaniiti. Suuraan madoodhaa fi humnoonni naannoo Amaaraa ajjeefamanii lafatti mul'atan illee hedduudhumatu mul'ata.
isaan kan isaan jedhani akka waan waraanni bilisummaa Oromoo akka isaan jedhanitti shanee irratti duullee ammoo hawaasuma Oromoo nagaadha kan isaan obbaasuuf itti bobba'an. Mee jalqabuma jiillee irraa ka'eeti nu ibsi attamitti dhufanii Oromoon walii attamitti ofirraa deebise. Haxaayyitti qaallicha masgiidarraa bahuu ajjeesan sa'a lamatti galgalarra. Hayyee kuni gaafa jimaataati jechuudha. Gaafa jimaataati sanirraan eegalee. Isaan gizema qophaa'anii waan of qopheessanii taa'aa turanii uummati kana dura dhaabbatee immoo kara hedduun isaan kara hundumaan irratti bobbaasanii kana hundumaa uummati ofirraa deebisee shanee fi maalii kan isaan jaarsuun ammoo waan wanni ta'ee isaan hawaasuma kana buqqisanii dhugaa sanyii irratti qopheessanii. Kana uummanni dura dhaabbatee ofirraa deebisee jira waan miidhanillee hedduu qabanii xiqqoo qabeenya kana gugguban malee namuma isaanii miidhamee jechuu barbaadeeti. Hayyee egaa gama Oromoonis akka kan isaanii ta'uu baatu keessumaa namoota rasaasni waraanee gara hospitaala Shawaa Roobittaa deemaa turan konkolaataa irraa yookaan ambulaansii irraa buusaniitu shamarran sadiillee kan keessatti argamani ajjeesanii sana ammoo aloodhuma. Oromoonni walloo gootummaadhaan dura dhaabbatan sana ba'atuuf kana godhan warra jedhantu jira. Akka waliigalaatti gama Oromoo walloo irraa agammaatti nama agam tokko kan wareegame lakkoofsi ni beekama. Oromoonni walloo nyaapha kanarraa agam tokko ajjeeftan agam tokko irraa hiikkattan egaa bal'aadha. Lafti wal quba qabdu agam tokko miidhame nyaaphi kun. Isaan hedduutu miidhame gama tokkoon garumamma kamisee godinatti jalatti namoota hedduutu isaanirraa miidhame hanga. 1,000 ta'uun oolanii warri kun kan bakka takkatti illee dhufee 2,000 fi wayii jechaadha. Baasa 50 wayiin dhufanii akkasii uummata keenyarraa illee namni miidhamee jira. Hedduu garuu waan ammas fagaatullee ni jechuu barbaade. Amma gaaka kamiseedhaa kanatti amma baasa 50 wayii jettu dhugaadha. Gara konkolaataa 48 magaalaa kamiseedhumaa iyyuu seenee hawaasni Oromoodhaa itti marsee konkolaataa yuugataniitu baqatanii turanii dhaamaas turanii yeroosuma bilbilee odeeffadheera. Isaan kana amma kan Oromoo walloo gootummaan itti ba'ee obbaasee yoo xiqqaate gara nama 1,000 oliirraa ajjeese ati jettu. Biyyooyiliin ammallee kunoo bineensa nyaataa jira. Isa hafee isaan muka kee bittimee kan hafeellee achuma asitti wareegamaa jiranii. Namoota hedduutu isaan irraa miidhame gaddumarra jiranii yaasaanillee. Lolli kun amma onoota godina walloo kam kam fa'a keessatti kan inni jabaatee geggeeffame akka qabeenyaatti ammoo magaalota kam yookaan gandeen kam fa'adha kan isaan Oromoo walloo irraa guban? Oromoo walloo irraa gandi isaan guban tokkoffaa ganda cirrii jedhamu irraa gubanii ammas diimtuu lafa jedhamtu haxaayyi ammallee darbee dirrijji bakka jedhamtu gara sanbateetiin achittillee gubanii. Kassan biraan darbe uummanni illee dura dhaabbatee kara hedduudhaan lola kallattii hundaan dura dhaabbatee uummanni walloo wanni lafa keenyatti dhufe akka nama ija keenya basseetti jedhee uummanni dura dhaabbatee ofirra ficcisee deebisee jira harka kennachiisee akkasitti geggeessee jira jira. Hayyee egaa erga lolli jibbaataa kun ta'ee booda raayyaan ittisa biyyaa akka waan nagaa buusuuf keessa seeneetu hawaasa Oromoo walloodhaa akka isaan ol deebi'aniif sossobanii achi ammoo warri naannoo Amaaraa uffanna raayyaa ittisaa uffatanii seenuudhaan xiqqoo Oromoo walloorraa waami miidhan ka jedhus jira guyyoottan lamaan sadan asaanan kana mee sanarraallee nu himi. Kanarraa illee wanti jiru garuu wanni kun hin jedhama. Addaan illee sirritti ba'an hin baafanneef haa ta'u malee warra immoo uffata lijiweelii uffatee deemu tokko akka uummata keessa sochoone uummatti ofirraa dhorgee jira. Duraa yaaddisa biyyaa oduu dhufuu dhabee uummanni kun oduu dhufuufii dhabee isaanuma rakkata malee waan hawaasi naannoo kanaa rakkatullee mihii jechuu barbaadeeti jetta. Daanuu raayyaan ittisa biyyaa baanan kun akkuma kanaan dura. Yeroo kara baha Oromiyaadhaa, kara kibba Oromiyaadhaa, lixaanis ammoo warri Beneeshaangul yeroo Oromootti duulan, yeroo Oromoon tokkummaan ka'ee falmatee irra aanuu ga'u, gidduu seenan sanatti warraaf dirmatan malee Oromoo walloof miti duuba warri kun jalqabuma kasaan dirmatan. Sun dirmatanii dhufanii uummata isaanillee ogaa dhufan lijiweelii kanatti dubbatanii nuyi. Lola dhaaballee jennaan ni didanii sanichi uummanni tarkaaffii ogaa irratti fudhatee harka kennachiisee akka sanitti walakkaa galanii jechuudha. Isaanillee waan rukutan hin qaban oduu rukutanii ogguma isaan didasan rukutuu danda'anii sanillee hin rukunnee jechuu barbaadeeti jettee akkasumatti adde uummatuma hawaasumatu ofirraa dhoowwe hawaasuma naannoo kanatti ofirraa biyya bisee
ummata kana dura dabbate gara fuula duraatti sitammo wanni kun oofan jiraatutte dura dabbatuudhaaf qophiidha ummanni naannoo kana. Egaa dhugaadhumatti haalli ittiin hawaasni Oromoo walloodhaa nyaapha guddaa kana ittiin ofirraa deebise hawaasa Oromoo bal'aa kan Oromiyaa keessa jiruufillee barnoota guddaadha ta'a kan Oromoo walloo dandamachiise guddaa isa ta'u xiqqaa hidhannoo qabaatuu isaati. Bifa kanaan silaa warri kun kutaa Oromiyaa keessaa eessattuu yoo duulan Oromoon irraati afuu hin danda'u ture. Dhimma hidhannoo kanarratti maal dhaamta hawaasa Oromoo bal'aaf yeroo akkasittiin abashoonni hidhatanii Oromoo baasaa jiran ammoo har'allee warra impaayera Itoophiyaadhaa Dimookiraatessina jedhee dubbatu impaayera Itoophiyaa irraa warra inni jibbaannetu jira. Oromoof maal falli impaayera Itoophiyaa Dimookiraatessuuf qabsaa'u moo biyyasaa Oromiyaa walaboonfatee mootummaa birmaduu ijaarratuuf qabsaa'utu furmaata Oromoof Oromiyaaf fida? Kanarratti illee yaada kee ballisii nuu qoodi. Oromoodhaaf wanni na hidhaa ammoo naaf xeenyamaa wanni kun waan uummata Oromoo maraaf ka'ee wanna asirratti hojjetame kanaafuu uummanni Oromoodhaa taa'ee ilaaluun qabu meeshaa hidhatee dura dhaabbatee naaf xeenyaa of keessaa baasee mootummaa mataa isaa akka dhaabbatee nagahaan akka bobbahee galutti akka jiraatu kanallee asumaaniin dhaamaa fi ammas naaf xeenyaan. Kaleessas diina Oromoo biyyaa caalu hundeessaa dabarsee jira. Gara fuulduratti sissanuma oduu walloo daattee wanni kun eessa dhaquuf deema Oromiyaaf deema jechuun lafa Oromootiif lafa kun dhimma lafaati malee nama fixuu qofaa miti jette. Kanarratti uummanni Oromoodhaa gurra walii kenne lafa jiruun wal dhagahee ka'ee dhaabbatee ofii isaatiin akka mirkaneeffatu kun waamicha gama kiyyaatti jechuu barbaade. Kan amma dhageessan kun adeemsa lola kaaba Oromiyaa godinaa walloo keessatti torban jimaata darbeerraa qabuun humnoota nafxanyaan gaggeeffamaa turee fi haala Oromoonni walloodhaa duula san ittiin ofirraa ittisan aarsaa Oromoonni walloodhaa baasaniif injifannoo Oromoonni walloodhaa galmeessan akkasumas hawaasni Oromoo bal'aan sanirraa maal baratuu qaba fuulduraaf attamitti of qopheessuu qaba dabalataan galmi qabsoo bilisummaa Oromoo. Eessaaf qabxiilee akka irratti yaadaaf dhaamsa oromticha walloo irraa argannee isaniif dhiyeessinedha. Ammoo kan asaanu lolli wal fakkaataan lixa Oromiyaa Konyaa Matakkal keessatti Oromoota Matakkal irratti sanbata duraa kaleessaa jechuun bitootessa bultii 27 bara 2021 eegaluu dhageenyee sanis qulleeffatuuf gamasitti bilbillee odeessaaf yaada oromticha. Godinaa Matakkal irraa argannetu saniif dhiyaata. Innis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegala. Itti dhiyaadha. Guyyaa kaleessaa jalqabee lolli Oromoota godina Matakkal keessa jiraatan irratti gaggeeffamaa ture humnoota naannoo Amaaraan itti fufee jira jechuu dhageen kana sinirraa odeeffachuuf jedhe akkuma olii galaatti ammoo haala Oromoonni godina Matakkal keessa jiran osoo uummata Oromoof ibsitanii. Sirban kana jiranii. Kun immoo afaanadha. Sirban kan jedhani Matakkal keessa naannoo aanaa dhibaatee irra marra natti fakkaata. Mee nan qoratta. Lolli illee ittuma jira. Lolli yoom dhaabate. Lolli ittuma fufeema jira. Godina Matakkal aanaa kan faa keessatti lolli kan itti fufee jiru Oromoonni kanaan dura qabeenyaan manni isaanii irraa gubatee buqqaan attam ta'an kanallee nu himaame. Qabeenyi isaaniillee akkuma gubate aanaa godina dhibaatee keessa ganda daalachi kan jedhamu calleerra kan jedhamu. Manni isaanii akkuma hubatetti isaanillee buqqaanii akkuma meedaama irra jiranillee jiru moo godina dhibaatii keessammoodha wanti kun kan inni itti fufee jiru naannoo Somboo Siree Albaasaa Qorqaa Goongoo kan jedhamu kan argee deebiseeti. Egaa humnoonni naannoo Amaaraadhaa UILE jedhaman kun osoodhuma bifa kanaan torbee lamaan kan Oromoota walloo irratti hin duulin kan jalqaba isaan irratti xiyyeeffatanii irratti duulan Oromoota Matakkalii. Ammas egaa kan Oromoota walloo guyyaa lamaan sadan kana xinnoo qabbanaa'u malee deebi'ee ka'uu hin hafu jedhama. Isinoo Oromoonni godina Matakkal keessa jirtan qophii attamii godhaa jirtu? Mee kanarrattillee yaada kee nuu qoodi. Nulli qophiidhumaan jira. Qophiima bareedaadhumaan jira. Irratti bilisummaa Oromoo sochaa kan jiran isaanis bakka darbetti bakkuma yeroo darbee dhukaasa banan irratti waraanni walii waraanan turanii biirta kanaa kan arginu. Ammumallee ittuma hoofanii jiru isaanillee walumaan jiru. Ammaattillee. Malee nu abdiidhumaan ittuma agarru waraanaa nama irratti kan inni namni keenya sochaa inni jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo godina Matakkal keessaa gandeen gara 6-7 dhuunfateeyyuu ture ganda waraanni bilisummaa Oromoo keessa jiru hawaasni illee nagaa qaba jedhama. Haaluma sanaan itti fufanii qabataniidhuma jiru hagammaattu.
Yang ganda korba, ada bila semua orang mau ganda korba, kan jadi mampu makan ni le, aku mah, ni boleh tiada. Jadi semua jero mata aja ni, kalau jero manja ata, ganda korba mampu mat le mampu kan, ada bila semua orang mesti berusaha. Guddoo bareedaa dhagaa yeroo bifa kanaan Oromoota Matakkal irratti duulame Oromoo fixaa jiran lixa shaggarri godina Oroo Gudduu Wallaggaa Baa Wallaggaatti humnoonni naannoo Amaaraa yeroo Oromoo fixaa jiran Walloottii yeroo akkas fixaa jiran har'allee warra impaayera Itoophiyaa irraa abdiin kutanne Itoophiyaa yoo Oromootu ijaare warra jedhantu jira. Gama biraan garuu hawaasni Oromoo dammaqee qabsootti jiru waraanni bilisummaa Oromoo qeerroof qarreen kan nu qabsoofnu biyya Oromoo Oromiyaa walaboomsuufii jedhu maaltu Oromoo baasa? Oromoon maaliif qabsaa? Kanarratti mee yaada keessan nuu qoodaa. Oromoon Oromoo ni qaatuma arbaas gafarsa raariyee mala kanallee qabate gaafuma qabatullee yoolee nama tokkollee nama raariyee nama irraa dhiibee miikiraa kan taane hin baatu isaan yennaan immoo hin baanu biyya kana nu kan buqaasullee hin jiru kan hojjechuusullee hin jiru jedhee nu biyya kanallee kan hin dhiibnu jechuudha. Adda bilisummaa Oromoo jechaa jiru uummannis akkasumadhaa jira dhukkuma isaanii. Dhagaa hawaasni Oromoo godina Matakkal kan dandamate xinnoo hidhannoo waan qabuuf walloonis akkasuma faayidaa yookaan bu'aa hidhannoo irratti maal dhaamtu hawaasa Oromoo bal'aaf akka hawaasni Oromoo bal'aan hidhatuufi? Hawaasa Oromoo bal'aadhaaf kan nu dhaamnu tokkuma taanee nu wajjin taanee tokko tokko nu gargaaranii dhuma nu wajjin taanee naannoo dhuma amaaraa hidhannoo amaaraatiin nama jiran kanaaf. Karaa gaarraadhaan waan tokko tokkollee karaa cufanii karaa namiginaatti nu wanneen naa jiranis nu gargaaranii tokko taanee ittuma fuunee tumu kana dura. Ammallee itti fuunee walii hunduu kan nuti deebisullee hin jirru jechuudha kan jirru itti aanaadhaan immoo jiroonni keenyas warra hidhaa keessa turanis baasanii amma kana iddoo adda bilisummaa Oromoo gargaarsii waan jireenya gaafatee fi namni dhibbaa fafatan isaa fi ammaa manneen haala gadhiifameera. Ammallee karaan immoo cufamee jiraa jettan daandiin cufame kun eessa eessa akka inni cufame illee osoo gabaabsitanii manuu kaaftanii maree keenyarraaf xumurre. Matakkalirraa gadi gara Beneshaangulitti kan bu'u naannoo Matakkalirratti kan inni cufate. Nadaajiin illee waan adda addaa shaqata waan adda addaa illee gadi dhufuu dhoowwannaan waan adda addaadhaan gaana hin keenye kan nurraa bitullee dhibee waan nuti nu qabnu illee rakkatee kan gubbaa immoo nurraa cufanii makiinaan illee na deemu. Egaatti godinni Matakkal bulchiinsuma mootummaa naannoo Beneshaangul Gumuz jalatti argama. Onoota godinni Matakkal irraa ka'e kan gara kan faa deemu kan cufame daandiin. Gara Wombaraa kana deemu aanaa Wombaraa kan jedhamu aanaa Dabaatii kan jedhamu aanaa Bullaan kana kan jedhamu keessa daandiin kan isaan cufanii kumaandoos keessanii hawaasanii makiinaan akka hin darbine jedhanii makiinaan illee deemaa jiru. Namni akka durii namni addeen dhukkubsatu osaasaa baatee deema ambulaansiin illee hin jiru kaata ambulaansiin adeemaa amma kana osaasaa baatanii dubartiin dadhabbii qabdullee baay'ee daamama jiru. Kan kana godhu amma raayyaatti sabiyyaati. Kumaandoos keera waan jecha isaaniidha jaajaa waraanaa bilisaginaa kana. Garuma hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaallatamu kan maa'essa irratti isaan dhageessifni haala Oromoonni godinaa Matakkal keessa jiran qoratuuf gamasitti bilbiluun odeessa Oromtichaa godinaa Matakkal irraa argannee isaniif dhiyeessinedha. Akka waliigalaatti sagantaa keenya guyyaa har'aatiin lola duguuggaa sanyii qindaawaa fi bal'ifannaa daangaadhaa miliishotaaf humnoota liyyuu aayilii mootummaa naannoo Amaaraa kanneen mootummaa koloneel Abiyyiin kallattiinis haa ta'u al-kallattiin deeggaramaniin torban jimaata darbeedha. Kaaba Oromiyaa godinaa Walloo keessatti Oromoota Walloo irratti banameef akkaataa Oromoonni Walloo duula sanittiin ofirraa deebisan akkasumas akeekniif galmi qabsoo bilisummaa Oromoos eessaa irratti yaada Oromticha Walloo irraa arganne fi duulli wal fakkaataan lixa Oromiyaa godinaa Matakkal keessattis Oromoota. Godinaa san keessa jiraatan irratti guyyaa kaleessaa irraa qabuun humnoota liyyuu aayilii naannoo Amaaraan eegaluu irratti yaada Oromticha godinaa Matakkal irraa arganne isiniif dhiyeessaa armaan baane irraa. Akka waliigalaatti gubaatii bosona Oromiyaa konyaalee Oromiyaa garaagaraa keessa jiru irratti bitootessa bultii 22 bara 2021 qabee geggeeffamaa jiruu fi akka waliigalaatti duguuggaa sanyii qindaawaa guutuu Oromiyaa keessatti mootummaa shiftaa mootummaa bilchiginnaa jedhee of yaamu mootummaa nafxanyaan geggeeffamaa jiruu fi duula akka waliigalaatti leelliftoonni sirna nafxanyaadha Oromoo irratti geggeessaa jiran kana cufa qolatuudhaaf haa ijaaramnu haa hidhannu walis haa hidhachiifnu waraana keenya waraana bilisummaa Oromoo boo lubbuu isaa jijjiirraa hin qabne tokkitti biyya isaa Oromiyaaf saba isaa Oromoof kennee falmaatti jiru waan dandeenye hundumaan haa tumsinu addatti tokkummaa Oromummaan wal jabeessaa galma qabsoo bilisummaa Oromoo kan walabummaa Oromiyaa mirkaneessu bilisummaa Oromoo dhugoomsuuf mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaadhaa gadi dhaabuu giddugaleessa godhatuun falmaa keenya finiinsuutu Oromoof Oromiyaaf furmaata waaraa argamsiisaadhaan mataa kanarraa marratti obbaafneerra.
hanga sagantaa keenya yeroo itti aanu walitti deebinutti huumaan nama borii nu tolchinna.